Akkata Samsung Account namni isiinif bane irraa gubdanii kan mataa keessanii itti guuttatu deessan jechuudha. Samsung Account jechuun settingii bilbila keessanii kana gubbarratti kan argamu jechuudha daawwattoota kiyya. Samsung Account yoo namni bane isiinif kenne jechuudha. Namoonni email keessan kana isiinif banan jechuudha. Waan isin bilbila kanarratti geggeessitan kamiyyuu jechuudha. Bifa salphaa ta'een gargaarsa aappii tokkootiin malee isin hordofuu danda'a. Akkasumallee waan isin asirratti geggeessitan kamiyyuu jechuudha isin arguu danda'a jechuudha. Kanaafuu maal godhuu qabdan kana ofirraa gubdanii jechuudha bakka buufatuu qabdan. Yoo paaswordii isallee hin beekne yoo beektanillee akkaataa isin itti jijjiirratanii kan mataa keessanii itti bakka buufatuu dandeessaniin isin barsiisa. Baga irra deebiin gara chaanaala Oromaan dhuftan namoonni haaraa taatan subscribe godhu maatii keenyatti dabalama. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo amma haala isin argitan kanaan settingii keessan jira jechuudha. Kana sirreeffatuuf jalqaba irratti maal gootan jechuudha. Bilbila keessan settingii kana keessa seentu jechuudha. Settingii keessa eega seentanii daawwattoota kiyyaa amma asirratti haala isin argitan kanaan oro kushka jedhu kuni Samsung Account kiyyaa jechuudha. Daawwattoota kiyya kunoo maqaa kiyyaan asirra jira jechuudha. Kanaafuu isa kan akkaataa isin asitti balleessitan isin argisiisa. Haaraa kan mataa keessanii email keessan akkamitti akka isin irratti guuttatuu dandeessan jechuudha. Settingii keessa eega seentanii fakkeenyaaf asirratti illee cuqaastanii gara fuulduraa deemtanii irraa balleessuu ni dandeessan. Garuu karaa salphaa nama hundaa galuuf jechuudha ol harkistan jechuudha bilbila keessanii. Asirratti gadi buutanii daawwattoota kiyyaa account and backup ka jedhu ni argattu. Irratti kilik godhuun gara fuulduraa deemtu jechuudha. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa. Asirratti opshinoota adda addaa isinii fida. Manage account backup data restore data ka jedhu qabatee isinii dhufa jechuudha daawwattoota kiyya. Fakkeenyaaf isa kana restore irraa godhuu yoo barbaadanillee asitti fakkeenyaaf restore data iddoo jedhu kana cuqaastanii restore godhuu ni dandeessan. Amma garuu backup kana irraa gubuu barbaanne jechuudha guutumattu jechuudha keenya bakka buufatuuf deemna. Kanaafuu maal goona isa tokkoffaa kana manage accounts ka jedhu kanarra kilik gootanii gara fuulduraa deemtu. Sana boodan haala kanaan waan isin email kanaan banattan jechuudha Facebook haa ta'u TikTok haa ta'u akkasumallee WhatsApp haa ta'u asirratti qabatee isiniif dhufa jechuudha. Hunda isaa bakka tokkotti haala kanaan qabatee isiniif dhufa jechuudha. Email keessanillee isa kana jechuudha. Fakkeenyaaf kan namni isiniif bane suni isa kana jechuudha. Kanaafuu isa kana irraa gubuu yoo barbaadan maal gootanii emailuma kanarra cuqaastu jechuudha. Emailuma kanarra ni cuqaastu. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa jechuudha. Account ka jedhuu fi Google account ka jedhu qabatee isiniif dhufa jechuudha. Jala kanatti maal argattu? Remove account ka jedhu ni argattu. Irratti kilik gootu jechuudha. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa. Amma akka nu irraa gubuuf deemnu jechuudha nu gaafataa jira jechuudha daawwattoota kiyya. So kanaafuu maal gootanii asirratti cancel fi remove account ka jedhu qabatee isinii dhufa jechuudha. Irraa deebuu barbaannan cancel gootu irraa gubuu barbaannan remove account iddoo jedhu sana cuqaastanii remove irraa godhuu ni dandeessu jechuudha. Salphumatti daawwattoota kiyya asirratti passwordii email keessanii kana isin gaafata ga'ama jechuudha. Sirriitti adda baafadhaa. Remove account iddoo jedhu yeroo isin cuqaastan haala kanaan isinii dhufa jechuudha. Ammallee remove account ka jedhu kana cuqaastu as cuqaastaniif immoo isinirraa hin badu jechuudha. Yeroo isin as tuqaastan haala kanaan isinii dhufa jechuudha daawwattoota kiyyaa asirratti wantoota adda addaa isinii fida jechuudha. Kanaafuu isin jala kanatti gadi buutanii jechuudha sign out iddoo jedhu kana cuqaastu jechuudha. Asirratti immoo hubatuu qabdan sirriitti paaswordii email kanaa isin gaafata jechuudha. Paaswordii email backup keessanii kun haala kanaan dhufee isin gaafata. Sirriitti adda baafadha jechuudha. Email keenyallee gubbarra nuuf kaa'ee jira jechuudha. Amma paaswordii keenya osoo hin dogongorin asitti ni guunne. Yoo paaswordii san hin beekne hoo namni nuuf bana ta'e jechuudha. Filannoo biraa jalatti nuuf kenna jechuudha. Yoo nu sirrii guutuu baanne sirrii hin guunne correct password itti guuti jedhee nu gaafata jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu nama password kiyya kun haala kanaan itti guuti yoo password qabaattan itti guutanii haala kanaan okay jettaniin sana booda guututti irraa gubuu ni dandeessu jechuudha. Step baay'ee salphaa ta'een kun amma haala isin argitan kanaan jechuudha. Password isa sirrii itti galchinaan jedha jechuudha. Dogongoraan itti galchaa jira waan ta'eef maaliif ani akka nama passwordii hin beeknettiin itti golchaa jira jechuudha. Inumaan beeka garuu maaliif isin argisiisuuf jechuudha. Isa sirrii fakkeenyaaf namoonni baay'een kan namni banee fi keessafuu ijoolleen biyya namaa jiran jechuudha. Bilbila yeroo supermarket irraa bitatan achumatti kan bananiifitu jira jechuudha. Kanaafuu passwordii hin beektan jechuudha. Isa san passwordii yoo hin beekne maal gootan jala kanatti filannoo lama nuuf kenna. Forget password ka jedhuu fi verify ka jedhu ni argattu jechuudha. Ashaaraa quba keessaniitiin akka isin verify gootanii achirratti koodiin isiniif ergamu. Koodiin kan isiniif ergamu lakkoofsaa miti jechuudha. Akka yeroo email banataniitiin miti liinkii isin ergama. Kun amma forget password irratti cuqaaseetiin jira. Sana boodan haala kanaan reset password naan jedha jechuudha. Amma asirratti jechuudha osoo hin dogongorin jechuudha daawwattoota kiyya asirratti maal gootu jechuudha
emaila keessan sanni guutuu jechuudha. Emaila baakaappii keessanii sanni beekta settingii mataa gubbaa ka jiru san jechuudha. Kan reefu isin argise irratti guutanii jala kanatti reset password iddoo jedhu tana cuqaastanii jechuudha. Kun onu ittee jirti. Reset password cuqaasnee gara fuulduraa deemnaa jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan jechuudha daawwattoota kiyya resiita ni eegganna jechuudha gara amma Google Chrome keenya keessa nu fudhatee jira jechuudha. Sana boodan jechuudha haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufa continue jettanii email keenya irratti amma kan verify godhu nu gaafata waan ta'eef jechuudha verify it is you nu jedha si ka verify godhuutti jiru nu jedha jechuudha. Eeyyee jennaan jechuudha ammallee jala kanatti gadi buune go to inbox ka jedhu kana ni cuqaasnaa jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan kallattimaan email keenya keessa deemnaa jechuudha. Email keenya keessa yeroo deemnu jechuudha Samsung account jedhe haala kanaan gubbarratti isinii dhufaa jechuudha. Amma as keessa password jira jechuudha. Waan hundi as keessa jirti kan sirreeffannu. Sana booda haala kanaan nu dhufa jechuudha daawwattoota kiyya. Please reset your password nu jedha jechuudha. Jala kanatti gadi buune jechuudha reset password ta jedhu ni arganna. Asirrallee irra cuqaastanii reset godhu ni dandeessu jechuudha. Kun amma reset password yeroo nan cuqaasi jechuudha. Kallattimaan jechuudha gara fuulduraa na oofe asirratti amma email keenya password haaraa akka itti guunu nu gaafata jechuudha. Amma reset password jedha gubbarratti illee password digit 8 olii ta'e itti guutan haaraa yaa beekaa gaa kun amma kan duraanii irraa gubatee jira. Gima gadi irratti illee confirm password irratti illee password isa olii itti wal fakkaatu osoo hin dogongoriin itti guutuu jechuudha. Haala kanaan eega itti guutanii xumurtanii next ni jirti. Next tana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu password haaraa uummattanii jirtanii jechuudha. Amma kan harka keessaniin barreeffatan osoo hin dogongoriin shakkii tokko malee jechuudha. Uummattanii jirtanii next tana cuqaastaniituma gara fuulduraa deemtu. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa. Sana boodan jechuudha daawwattoota kiyya asirratti isuma olii kanarratti cuqaastanii jechuudha gara fuulduraa deemtu jechuudha. Ammallee daawwattoota kiyya sana boodan guutummaan guutuutu jechuudha. Passwordin keenya haaraan nu jijjiiramee jira. Amma settingii keenya keessatti deebinee ammallee jechuudha maal goona email keenya kan reefu tanaa san keessaa baafnaa jechuudha. Amma asirratti ni deebinaa kuno gubbaa kanarratti maqaa email keenya koo baakaappii keenya gubbaa kanarratti ni cuqaasnaa jechuudha. Daawwattoota keessatti cuqaasnee gara fuulduraa deemna. Sana boodan haala kanaan nu dhufa suuta jettanii ol harkistanii sign out tajettu ni argattu jechuudha. Sign out tanarratti cuqaastanii gara fuulduraa deemtu. Sana boodan haala kanaan isinii dhufa. Amma asirratti sign out iddoo jedhu kana ni cuqaastu jechuudha. Daawwattoota kee sign out gootanii ni cuqaastu. Amma reefu tana password hin beenu password reefu dogongora nuun jedhe forget password irratti tuqeetiin email kiyyatti guute password haaraa uumate. Kan amma uumtatan asitti guutuu jechuudha. Password amma reefu gamasitti create gootan sanii email keessanitti guutan san asirratti guutattu jechuudha. Okay jettuun san boodan gadi buutan asirratti okay gootuu jechuudha. Eega email keessan sirreeffatanii password keessan sirrii sirreeffatanii haala kanaan okay jettuuni jechuudha. Dirqama password suni bilbila keessan irra jiraatu qaba jechuudha. Amma kunoo Samsung account jedhee asirratti duwwaa jira jechuudha. Wanni tokko hin jiru. Haala kanaan salphumatti jechuudha. Baakaappii email keessanii kan namni isin bane Samsung account keessan haala kanaan ifirraa gubu ni dandeessu jechuudha. Baay'ee miidhaa guddaa qaba jechuudha. Wantoota isin bilbila kanarratti email kanaan geggeessitan kamiyyuu biyya fedhe taa'ee isin hordofuu danda'a jechuudha. Namni kanaafuu dirqama ofirraa balleessitanii kan harka keessaniin haaraa itti guuttatuu qabdu jechuudha. Akkamitti akka baakaappii haaraa immoo Samsung account akka isin itti banatan jechuudha. Viidiyoo sirriitti dalageetiin jira jechuudha daawwattoota kiyya. Barnoonni irra isiniif qabadee dhufe kana fakkaata. Jalqabaa kaafnee kanaan gammatti waliin ilaalaa turre kana namoonni chaanaala Oromaaniif haaraa taatan iddootti subscribe jettee hin jirtu taanan jechuudha. Subscribe godhaatii maatii keenyatti dabalama. Viidiyoon keenya isin gammachiise like godhuu hin dagatinaa. Yaadaa fi gaafii qabdan komentii jalatti nuuf barreessuu hin dagatinaan isiniin jedha daawwattoota kiyya. Barnoonni irra isiniif qabadee dhufe sumarratti kan goolabamu ta'a. Barnoota itti aanuun hamma walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.